Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota YouTube chaanaalii Lataa Guutaa Official Page. Kanaan dura emerging technology irratti tutorialawwan garaagaraa isinii qopheessaa turuun kun yaadatama. Guyyaa har'aa tutorialii gabaabaa chapter 2 data science waliin ilaala jechuudha. Namoonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuu, like gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo boddonyoota keessaniif share godhaa. Guyyaa har'aa partii chapter 2 data science kutaa sadiitti qoonnee ilaalla. Kutaa tokkoffaa, kutaa lammaffaa, kutaa sadaffaatti qoonnaa. Inni kutaa tokkoffaa kana fakkaata. Gara unstructured data yeroo dhumnu is a data that is which is not organized. Inni kun immoo guutummaa guutuutti organized kan hin taanedha. Inni jalqabaa irratti semi structural irratti walakkaan organized dha, walakkaan unorganized dha. Structural immoo guutummaa guutuutti, inni kun guutummaa guutuutti organized dha. Inni kun immoo walakkaan organized dha, walakkaan immoo organized. Inni taanu data science is much more than simple analyzing data. Much more than simple analyzed data. Kanaafuu data science maal jechuudha? Much more simple analyzed data dha jechuudha. Data science fi simple analyzed data gaafa laallu baay'ee simple analyzing data bifuma salphaadhaan maal gochuu dandeenya jechuudha? Analyze gochuu dandeenya jechuudha. Iddoo kanatti example isaati. Example inni kaa'edha. Fakkeenyaa fi supermarket data jechuun suuqii keessatti data suuqii tokkooti kuni on Thursday night people who buy milk also tend to buy beer. Kanarratti maal jechuu barbaadeeti? Fakkeenyaa fi bifa data science-tiin namni aannan bitu tokko akka tasaa maal bituu danda'a? Biiraa bituu danda'a jedha. Prediction dha jechuudha. Kanaafuu isa kana bifa maalitiin kaa'a? Catalog order of item, akkaataa catalog isaaniitti kaa'a, akkaataa profile customerii achi fayyadamutti kaa'a. Then maal gochuu danda'a? Predict more wanted item for the next 2 months. Ji'oota lamman kana keessatti erga godhee booddee ji'oota lamman kana keessatti product baay'ee barbaadamoo ta'an forecast yookaan immoo kana ta'uu danda'a jedhee kaa'uu danda'a. The probability of customer who buy computer also buy pen drive. Namni computer bitu tokko immoo akkasuma maal bituu danda'a jedhee predict godha jechuudha. Pen drive illee bituu danda'a jedheetu forecast gochuu qaba jechuudha nama farsanaaf. Garaagarummaan lamman isaanii daataanii raw fact dha. Information ini data with context dha jechuudha. Context qabaachuu qaba. Information jechuudhaaf fakkeenyaa fi tokko lama yoo jenne data dha, raw fact dha. Garuu tokko lama hiika qabaachuu qaba. Tokko ji'a ta'uu qaba. Lammaffaan immoo guyyaadha jennee yoo hiikatti laanneen immoo maal jedhama? Context argateera jechuudha. Data with context dha jechuudha. Inni kan biraan no context. Inni kun context gonkumaa hin qabu. Inni kun immoo processed data dha. Just numbers and text. Salphaamatti data maal jechuudha? Lakkoobsaa fi qubeetu wal keessa makame kan barreeffamu kamiinuu data jennaani. Gara information gaafa dhufnu immoo value added. Value way yookaan immoo wanti data sana hiikatti kennu, hiikatti godhu wayii maalitti dabalamuu qaba jechuudha? Value added. Value added to data. Data jiru sanatti wanta wayiitti dabaluudhaan maal gochuudha? Hiika kennisiisu. Fakkeenyaaf summarized dhaan, organized dhaan, analyze gochuudhaan. Kanaaf iddoo kanatti fakkeenyaaf 51012 data dha. Inni example kan biraa yoo fudhanne fakkeenyaaf kun mataan isaa maal ta'uu danda'a jechuudha? Kun amma data dha. Akkas kun yoo barreessine kun data dha. Meaning hin qabu kan jenneef asitti fakkeenyaaf hiika kana maannama 51 duwwaa 1 eenyuyyuu hiikaa isaa baruu hin danda'u. Kanaafuu daataan maal jechuudha? Hiika hin qabu jechuudha. Kanas yoo ilaalle amma eenyuyyuu hiika isaa baruu hin danda'u. Kanaafuu hiika hin qabu jennee daataa murteessina. Inni kan biraan asitti informationiin immoo hiika qaba kan jennuuf kana fakkeenyaaf 5 gaafa guyyaa 5 ji'a 10ffaa 12 jenneetu maal gochuudha? Asitti maa inni irra sila? Asitti lamaa inni irra value added. Value added jechuun wanta wayiitti dabaluu qabna jechuudha. Data arganne sanarratti waa daballeetu hiika isaa sirreessinaa jechuudha. Kanaafuu fakkeenyaaf amma hiika isa kanaa sirreessuudhaaf
dirqama maal nu gaafate jechuudha. 51 gaafa guyyaa 5 gaafa guyyaa 10 kun hin jiru taanaan hiikan qaba ammas. Isheen kun hin jirtu kana fakkaataa jechuudha. Inni kan biraan data processing cycle. Data processing is a restructuring or reordering of a data. Data processing cycle keessatti maaltu jira jechuudha. Structure isaa irra deebinee structure gochuu irra deebinee kallattii isaa yookaan akkaataa orderii isaa sirreessuudhaan wanti nuti hojjennu maal jedhama? Data processing cycle jedhama jechuudha. By people or by machine to increase what usefulness. Barbaachisummaa daataa tokkoo fooyyessuudhaaf maal goona jechuudha. Barbaachisummaa daataa tokko usefulness isaa fooyyessuudhaaf restructure gochuudhaan reorder gochuudhaan wanti nuti process goonu maal jedhama? Data processing cycle. Data processing life cycle immoo meeqa jira? Input, processing, output jira jechuudha. Data processing cycle keessa cycleota kana jira. Jalqaba input ta'a, process ta'a, output ta'a jechuudha. Mee input maal? In this step, the input data is prepared in some convenient format for processing. Isheen inputiin kun maal gooti? Processiidhaaftu data laatti. Inputiidhaan maal goona? Processingidhaaf data gashinaa jechuudha. The form will be depend on processing machine. Maashinii irraa maashiniitti garaagara. Fakkeenyaaf laaptooppii fayyadamnu yoo ta'e inputii keenya maal ta'uu danda'a? Flash diskii ta'uu danda'a, CD ta'uu danda'a, hard diskii ta'uu danda'a. Warroota kana fayyadamuudhaan data gara maalitti finna jechuudha? Gara maashiniitti gashinaa jechuudha. Akka fakkeenyaatti fudhanna. Flash fayyadamnee flashii keenya irraa faarfannaa qabnaa yookaan sirba qabnaa jenna. Sirbaas haa ta'u faarfannaa dhaggeeffachuu barbaanna. Sirbas haa ta'u faarfannaa dhaggeeffachuu yoo barbaanne jalqaba maal goona? Flashii keenyatu kompiitara keenyatti sakkaana. Inni sakkaanu sun maal jedhama? Inputii gochaa jirraa jechuudha. Flashii keenya kompiitara keenyatti sakkaane jechuun daataa wayii flashii keenya irraa kompiitara irratti ilaaluu barbaadaa jirraa jechuudha. Kanaafuu flashii keenya kompiitara sakkaa'uun inputiidha. Processii irratti maal godhaa? Tokko ida'uu tokko meeqa akka ta'e hojjeta. Processiin kun tokko ida'uu tokko meeqa dheetu riizaltii isaa loojikii irratti hojjeta. Outputiin isaa immoo lama ta'uu isaa displee nutti godhaa jechuudha. Kanaafuu karaa salphaa nuti inputii daataa tokko fudhannee process goonee outputii isaa argannu maal jedhama? Data processing cycle jennaan jechuudha. Inni kun self exercise waan ta'eef ofii keessaniidha jechuudha. Data type from computer programming perspective irratti what is programming language kan jedhu highlighting isaa isinitti agarsiisan part 2 irratti deebina. Almost all programming language explicitly including the notion of data type. Programming language hundumti isaa notion maalii qaba jechuudha? Data type qaba jechuudha. Data type qaba. So different language may use different terminology. Languageewwan garaagaraa terminology yookaan akkaataa representationii garaagaraa fayyadamna jechuudha. Common data type warri ta'anii warroota akka integer, warroota akka boolean, warroota akka character jechuudha. Kanaaf kana part 2 irratti deebina. Thank you for watching. Sababa daawwattaniif galatooma. Namoonni subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa. Viidiyoo sattaan nutti deebina.